har'a booda appilikeeshinii kanatti hin fayyadamtanii. Hanga har'aatti qarshii 12 kuufama telegiraamii fi waatsaappii GB 1.5 bituudhaan appilikeeshinii VDNet kanaan konnektii gootanii fayyadamaa jirtu. Kana yoo godhaa jiraattan baay'eedhuma tokko dubbattaftanii jirtu jechuudha. Har'a booda appilikeeshinii kanatti hin fayyadamtanii. Sababni kana jedheefis immoo appilikeeshinii xifii lamaan kana caalu tokkoon wal isin agarsiisu. Viidiyoon kun isin fayyada hammuma favaraayitii keessa kaachuun laayikii tuqaa. Appilikeeshinii isin fayyadamtan kuni yeroo tokko dafee konnektii isiniif gochuu diduu danda'a. Akkasumas immoo erga konnektii ta'ee ka'ee booda yeroo xinnoof erga hojjetee booda diskonnektii ta'a. Garuu appilikeeshinii amma isinitti agarsiisu konnektii gochuudhaafis sekoondii 2 yookaanis immoo sekoondii 1 qofa gidduutti konnektii isiniif godha. Osoo yeroo tokko addaan hin citin hanga feetan fayyadamuu dandeessu. Appilikeeshinii kana gadi buufachuudhaafis gara Play Store erga deemtanii booda sarch icon tuquudhaan haala kanaan ni barreessitu. Sana boodas immoo gara bilbila keessanitti gadi buusuudhaan keessa seentanii permeeshinii erga kennitanii fi booda kan sooshaal miidiyaa bitattan irra kaa'uudhaan sana booda start kan jedhu kana irra ni tuqtu. Sana boodas immoo sekoondii 1 yookaanis immoo sekoondii 2 gidduutti konnektii isiniif godha. Akkasumas immoo tiippiin kun yoo isin fayyade viidiyoo kana favaraayitii keessa kaachuun tiippii biraatiif immoo follow na gochuu hin dagatinaa. Galatoo